Arkabune Dauto Takenya Kun Udu Oromia 11 Udu Wajjin An Abdul Nasir Tufati Manni Murtii Magala Ana Galan Gazete Situn Masarat Daba Bilisana Kagadifam Tu Ajajim Gazete Situn Masarat Daba Gurran Dala Sadih Barakumarama Kur Saditim Manajirenya City Police Rana Kabamte Manheda Ergasen Tebudam Imanni Tokko So Irratim Baramin Jafim Turbanto Kolif Turte Jirtim Balinodu Kana Kindefan Nejir Gazette Situn Masarat Daba Gurran Dala Sadih Barakumarama Kur Saditim Manajirenya City Police Rana Kabamte Manheda Ergasen Tebudam Imanni Tokko So Irratim Baramin Jafim Turbanto Kolif Turte Jirtim Abukatun Masarat Daba Obugamachu Gutamam Masarat Ergiram Tebuda Koranun Irratidiatin Jurum Manamurtitis in Dihan Nijechun Dubatanim Gazette Situ Masarat Kanandram Akasir Rajajutim Imanan Ratibanami Manamurti Tikanin Dihan Netaufim Mirgagafim Tuatamin Sisim Sirritaw Gafachu Tifayadamtim Manamurtiana Magala Galanitim Iyenuri Fachunisim Niyadatamam Jiran Obugamachun Akajiranitim Manamurtiana Magala Galan Ergayennu Sifurati Budam Kamuli Limikun Ilalatam Jiran Abbalangawli Gala Oromiyam Komisioni polisi Oromia fim kajilchi polisi magala galan dihatani sababa kebisanif ajaji turim ajaji mana murti kana ratun daudanis abana langa oli gala Oromia imma kana kuban kabujechun iyo debisum komisioni polisi Oromia fim kajilchi polisi magala galan garum dihatani oso debin kinin afani jirujiran obugam machun mani murti ana magala galan bitute sator bahbara kumala maafkuda saditim ajaji ni mana murti kamule laman kana gahusa erga kulkulle fatim bodam galme kana kurachuf bitute sasadit bara kumala maafkuda saditim beella meiturim alu makananis mani murti chakun addechagu yahar daulin galme gazete situ masarat daba erga kurati bodam bilisan akagalla kifamtum murti ratim kenne jiram Garin Abao Obwarar Sobikilatin Durfamu Filan Norrati Kanir Matutaw Beksisim Garin Abao Obwarar Sobikilatifim Obbo Kajila Mardasatin Durfamu Bekamti Hayudre Abao Obbo Dawdibsatin Alatim Iyai Sabah Geggesun Ogganafi Tiana Filachunisa Niyadatamam Kabasadabarasakam Garin Abao Obwarar Sobikilatifim Obbo Kajila Mardasatin Durfamu Bekamti ayudre abao obbo Dawdib saatin alattim ya isaba geggesun hogganafi tiana filachunisa niyad tamam garin kun guyarda ibsa media life kenderattim bordi filanno biyole sarra ayyamakan argatiyotem filanno biyole samar saja farattim irma chu ferikan kabutaw ibse jram partin abao jal Dawd ibsaatin hogganamufim kan bordi biyole sa Ethiopia ra bekamti argachun sochuaturim torballa madra sababa parti biyetti bulcha jirutin ibamim filanno ke sa Beksise turim Kanandras Bordin filanno biyole sa Ethiopia Partin abao obbo Dawdib saatin durfamu Bekamti kan kabutaw isaatifim Garagaruman hoggantota particha jiddutti umame Marin akkay kamu kabu Beksise turim Yero amma kanammo garin abao obbo Araarsoo Biqilaatin hogganamu Bordin biyole sa Ethiopia Iyo kanayye muftem Filanno biyole sa Ethiopia Marsa jaffadu fajiru kanarrattim Hermachu fedi kan kabutaw Beksise jiram Hataw malim guyyan galme Labotafim karimam totatum Munisam ergalab sami bubule jram. Ethiopiana bishana ganna dufuida harum sa guddicha gutuf karur fatim hala kaminu irobratikan in dabar sineto beek siftim. Minister bishan jallisi fian nisa Ethiopia engineer slashi bakala wagga kurana fajar sila harum sa tegale sababi fachuran symposiumi kope sirratim kamutani mahida kana errat biyo tabiro walin mariatanifim ogeyo tabiro tis hirma chise jram bulinadu ifanno kana kinde fannejir. Minister Bishan Jallisifim Annisa Ethiopia Engineer Slashi Bakalam Wagga Kudana Fajar Sida Harum Saite Gale Sababe Fachuran Symposiumi Kope Sirratim Kamutadim Mahidakana Erratim Biyota Birowali Mariatanifim Ogeyota Birotis Irma Chise Jram Engineer Slashi Bakala Saganta Kanarratim Biyatin Ida Harum Sa Guddicha Marsalam Mafaf Gannadufu Bishanin Gutuf Akademtum Beksisim Engineer Slashin Sagantan Hida Abbaya Bishanin Gutuf Kabamikun Hala kaminu irobiratin dabar famujechun dubbatani jirum. Minister Haja Alafim walittikaban manamare biyolisa obudammaka mukunnin saganta kanarratim. Abbayan misom sufim hidakana tumurun lalo tadufuf hujjechu irradabrim. Birmadumma biyatti kabachi surajechun dubbatani jirum. Gama birotin immo akkamidialin biya Sudan gabasa jiranitim. Mumiche ministera Sudan Abdallah Hamdok labban biyota gamtomanim. Gamtan Afrika, gamtan Europa fim.
Amerikan maritim mahida bayaratim jarsumman akir matanif talaya barri sani jrum talaya Sudan barri stekana kisatim Ethiopia masrifi Sudan waligal terrosong gahin gutin sibishani marsalam mafa wakti ganna tadim sifamuf Ethiopia karorfatim akisani yadisim ibsani jrum dubbihiman ministerha jala Ethiopia ambasadar dina muftim dimma talaya mummicha ministerha Sudan barri se raga fatamani yero debi kenan dimmichim officialim nubiran genyim garu kan dagaha jirrum gamtan Europam American gamtan Africa fim dabban biyota gamtomanim mari biyota sadini ke sahasenani kan jiru jechun dubbatanim ambassador Dina Muftim yani Sudan kun kara adem sirri ta'in nubiran genyi kan jiran yotam mari Ethiopia masri fi Sudan taasisa turan ke sattim gamtan Europa fi America taajab dumman kan irmata turani fim gamtan Africa muqinde summan irmacha katuran himani jirum Oggantoonni bulchiinsaa yeroo naannoo Tigraay lama mootummaa federaalaatiin aangoorraa kaafamuun gabaafame. Erga mootummaan federaalaa Itoophiyaa magaalaa guddittii naannoo Tigraay maqalee harka TPLF-tiif baasuun to'annaa jala galfatee booda bulchiinsa yeroo naannichaatti hundeeffame keessatti namoonni lama aangoon kennameefii ture. Oggantoonni lamaan aangoon kennameefii ture kunniin ajaja mootummaa federaalaa irraa dhufeen aangoorraa kaafamuun gabaafamee jira. Dabarata qabna. Erga mootummaan federaalaa Itoophiyaa magaalaa guddittii naannoo Tigraay maqalee harka TPLF-tii baasuun to'annaa jala galfatee booda bulchiinsa yeroo naannichatti hundeeffame keessatti namoonni lama aangoon kennameefii ture. Hoggantoonni lamaan aangoon kennameefii ture kunniin ajaja mootummaa federaalaa irraa dhufeen aangoorraa kaafamuun gabaafamee jira. Hoggantoonni kaafaman lamaan kunniin dubbii himaa fi sabquunnamtii naannichaa ta'uun kan muudamee ture. Obbo Amdoom Gabrasillaasee fi hoogganaa biiroo geejjibaa fi ijaarsa daandii naannichaa ta'uun kan muudamee ture. Alulaa Habta'ab ta'uun beekamee jira. Obbo Amdoom sababa aangoorraa kaafameef yeroo dubbatu duraan miseensa paartii mormituu naannoo Tigraay kan areenaa jedhamu waan tureef yaada haala nageenya naannoo Tigraayitiin walqabate torbee dabre miidiyaa naannichaa irratti kennadhee fi ibsa ejjennoo haala naannichaa ilaalchisee paartiin isaa baasee tureef ta'uu himani. Gama birootiin immoo qaamonni tokko tokko sababni hooggantoonni kunniin lamaan aangoorraa arimaniif waraanni mootummaa Eertiraa naannoo Tigraay keessa ni jira jechuun yaada waan kennataniif jechuun dubbataa jiru. Haa ta'u malee hanga ammaatti dhimma kana ilaalchisee bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay irraa ibsi kenname tokkollee hin jiru. Igaana kabajamtoota daawwattoota miidiyaa Oromia 11 odeeffannoon har'aaf qopheeffanne kanuma turtii gaarii.